Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattoota fi hordoftoota kiyya ani fayyaan qabaa isinoo fayyaa qabdanii salaamtaan tiyya gaa toonni irraa burqite qilleensa irraan barartee isin biraa geessu isinin jecha arra gaa kunoo dhufeetiin jira wanni inni dhufeen kaameraa kanallee beekte kaachuullee hin feene Kaameraa kana wannin kaayyadheef hiriyoota kiyya warra na dhufee fi warra sababaa Nasruu qabame kanaan gaafii na dhufanii Aisha akkam jirtaa Dasiinoo akkam isiin jirti naan jedhanii gaafii na dhufanii jechaan kaameraa kanallee kaayyadhe. Kunoo uummata ijoollee na biratti argamtu tana malallee ilmaan Oromoo baay'ee hottuun na bira jira. Asillee tattaa'u jiranii na jajjabeessuudhaaf waan inni keessa jiru na jajjabeessuuf na bira jiranii. Isaan waan sooshaal miidiyaa fayyadamaniif ilmaan Oromootiif sagalee tahaa turanii. Saniif waliin mee kaameraa nuu kaayaa shaawama keessa jirtu kanaa waliin ol baasi hojii haasofna naan jedhanii na bira mul'atanii. Ka kaameraa kana keessatti mul'annellee nizaaban qabu kan inni sanii himullee hin qabu. Takkanaatu kun ogaa daawwattoota saniif salaamtaa umma eeynaan jedhamti isiin. Assalaamu alaikum jedhanii itti fufaa. Hayyee bareeda ture. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota keenya gammachuu hin qabnu kun maaliif Hedduu rakkattee kunoo Aashaa tana bira dhaabbannennee Aashuma tana laallennee dhufnee maaliif garaa nama nyaattee hedduu iyyoonis irra fayyaa hin qabdu. Hayyee sabbantu mee gaafadhu salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya akkam jirtan? Nagaa qabdan ilmaan Oromoo bakka jirtanitti hundi keessanuu hedduu gammachuu hin qabu. Gadarra waan jirruuf gadduma jechuudha obboleessi keenya dhabamee kunoo Abbaa ilmaaniitti obboleettiin keenya sitti ilmaanii wajjin rakkatti. Hedduu hamileen isiidhaa cabee jira. Nama du'e du'e janii qurxi godhanii isa jiru immoo akka malee akka inni keessa jiru quba hin qabnu. Waan inni keessa jiru rabbi quba qaba. Inni abbaa ilmaaniitti. Abbaan ilmaanii kun har'a akkana tahuun isaa baay'ee nu gaddisiisa. Mee gaatii isinillee duhaadhaan nu faana jiraadha. Akkasitti gaa obboleessi keenya akkanarra jira jecha hoggaa agarre garaan nu taa'uu didee mee tura. Haadhi mana isaa haadhi ilmaan isaa sun akkamitti jirti haala isin kee jirtu addaan baafanna jenneeti kunoo har'a Aishaa biratti argamna. Hedduu rakkoo cimaa keessa jirtaa gaa hogguu duraanii addaas fagoo jirraa waan akkana rakkoo cimtuu keessa jirtu sin seene. Miciyyoo maaltu akkana adda adda kan hunda dasii maaltu kana godhee yeroo kana hedduu. Yaa Haliimaa teenya wallaahi waaniin keessa jiru dhugaadha rakkoo hamtuu hamtuu keessaan jira rakkoo tana tana naan beeyna keessaan jira rakkoon kophaa tiyyaan malladhee keessa jiru dasiin hogguun rakkoon kottu kannees na jalaan nyaattu gitaaratti if darbitee gitaara kanaan if tumtee qaamni siisan guutuun hiitee Sanillee shokkoomee shokkoomee tumaan gaa gidaaraan of tumte amma ammatti fuula keessa nama hin laaltu yoo ciifte as kara gidaaraa achi gara galti. Wallaahi Haliimaa teenya dhugaa isinillee natti hin dhiyaattanii har'a dhuftanii baga naa dhuftan obboleeyyan kiyya isinummaan ka dhuftan kun har'a gammachuu takka osoon gadda keessa jiruutiin gammachuun na dhagahamtee illaa namni kiyya na bira dhufuun ilmaan Oromoo lammiin tiyya tana na bira dhaabbachuun keessan hedduu na gammachiiftanii. Isinillee naa ulfaadhaadha. Insha Allah waa hundaafuu si bira jirraa waan takka gartee duraan maaliif waan gartee hedduu waan si bira hin jirre fagoo jirruuf yaadda'u jirra amma immoo yeroo wal bira dhufnee rakkoo ta'e kana kanuu garre ta maaliif miidiyaa irratti garre osoo hin ta'in tan ijaan garre kana gartee tan hedduu garaa nama nyaatti waa hunda si bira dhaabbanna insha Allah. Waa hunda du'aa'ii waan feetu hundaanuu si bira dhaabbanna agartee ati har'a rakkoo cimaa keessa jirta ati har'a bakka si bira dhaabbatan bira jirta. Ee wallahi tana nama je'e. Namni ilmaan kun abbaan keenya isa kutee isin jechu jiranii maaliif ijoolleen anna boochisu turte wallaahi ijoolleen hedduu na boochisu jirti. Hanqaan dhufee amma gattaa kana wallaahi ijoolleen hedduu garaa nama nyaattee nama boochifte. Kanaan ammoo sirratti fayyaan qabdu isiin tun intala Oromooti. Intala Oromooti osoo jettee dhaabbattee fi kanatti isii kana garaa godhu jirtu. Kan hundinuu si mudate inshallah gartee akkana si godhe inni inni qunnamaa inni nu Ni harkata ni harkata zajaa isaa rabbii kafalaafi sanumaatii miti inshallah ati waan takka yaadin garuu yaaddoyte ilmaan keessaa gartee akka waan takka hin ta'in ammoo namni yoo yaaddee yaada kana sammuu irra guddise yaadinii tasgabbii lubbuu tana dhugaa himi Inshallah ni galaa ishii abdiitti himi ijoolleen hin beekne yaaddoyte ati ijoolleen Ijoolluma tiyya tanaa jeetu ijoollee ijoollee tanaafis sammuu ijoolleen ni maraatti dhugumaan mee yaaddoyta if jajjabeessime bakka hunda bu'ii Sanumaa fi nu jajjabeessa taa'u jiran yaaneen tiyyoon xiqqisha foolu kun ummiyyee maal taate ummaayye abbaan keenya ummaayye maal yaaduma akkana si dhibe kan ummaa tiyya naa himi naan jette ammi tiyyoo tiyya tan abbaan kee imaltuura deeme imaltuura deeme ni dhufaa Imaltuu deeme nama malee laaluu deeme akka nama laaluu kutee malee ijoollee kaamtuu ijoollee tiyyatti hin himne. Wallaahi wallaantumna dhibde hottuudha. Obboleettiin gaariin obboleessa irraa ulfooyti jedhanii wallaahi nuti gara laafummaa keenya tana hunda nu godhe. Gara laafummaa honga hin qabne qaba Nasruunis anillee namootu kannaa sanillee garaa na balleessee ka duraanillee gartee diina kiyya tahee roorroo meeqa narratti oofellee arra eega Nasruun mana kanarraa ba'e mana kanatti hin deebine deemu jira. Mataallee garagalee jira, matallee na dhukkubachuu jira inni sanilleeni. Mucayyoon tunis gaa mana keessaa miila na fuutee taajuunis gaa galatoomoo akkana na bira jiranii. Wallaahi ani rakkoon tiyya rakkoo honga hin qabne obboleeyyan kiyya isinummaan naa dhufuudha. Dhuftanii kan na bira guuttanii hoggoo akka tatteessan kana wallaahi rakkoo sana akka waan akka onnee tiyya irraa na buqqaaftanii na gargaartanii na fakkaattanii ilmaanuma kiyya kanarraa hin godaan seenu wallaahi waan biraatii miti. Inshaallah maati miti waa takka illee yaadin waa hundaaf hojii jirra. Laa yaada kiyyarraa akka hin jedhuu barbaadu. Naasiroonis sirratti dhiiseti ilmoo tana gaafi akkasitti haraamiin qabatte qabatte rabbii kan ka'e itti kadhadhu gora'aatti sumarratti dhiisee deeme ijoollee kana. Ilmaan walmara dhiisee deeme. Ati immoo akka ijoollee kana guddifattu tahi malee sammuu kee of hin jeeqini akka innillee rabbiin bakka jiru isa baasu. Sammuu tantee of jeequun barbaachisaa mii maaliif biyya namaa keessa jirta ilmaan kee kanarraa waan tokko ta'uun barbaachisaa mihi. Rabbiin abbaa ilmoo keetii bakka jiru rakkoo keessa jiru kan keessaa rabbiin isa haa baasu obboleessa keenya du'aayii kadhannaa fi rabbi kadhannaa fi waan danda'ame tokko nuhis bira jirra rabbii wajjini bakka hundatti mee deddeemnee gaafannaa ni barbaanna bakka jiru isa haa baasu obboleessa keenya rakkoo inni kee jiru keessaa rabbiin isa haa baasu mucayyoo tanaas amma dasiinis kan akkana taate jettanis amma itti rakkoon ta'e bara sitti lama Warra sitti rakkoon taate. lamaa mi sadi ijoolleen tiyya na qabdi kopha. Eh. Dasiin narratti qaqqabeetiin ol qabaa huccuu narra jijjiiraana qaama irraa dhiqaa dasii ijoo feete darbitee gama na buute amma faa eega dawaa san Nasruun fidee itti kanneen osoo dawaa san barbaade Eh. biraa qabame bas ittuma sharafteehu. Mee Itti sharafennaan tanamaa keessa jirtu gidaara nuftumti isi tana gidaara irraa hin eegaa isin qabee ta'anii halkanii guyyaa hirriiban qabu jechuudha. Guyyaa ilmaan madarasaa naan deeman ijoollee keessaan ta'a. Halkan isii gubbaadhaan ta'a bulee ajjeefti. Harki hidha miilli hidha if nyaatti. Akka ilkuma tanaan darsaa fi fadhuma tana guurtee gidaara kanaan gib namaaf godhaa bulu. Mee akkamittiin biraa gaji? Mee jedhamtu hirriibna fudhataa obboleeyyan Hirriiba kiyya. kamtu si fuudhaa mee Mee jedhamiin hin gachiisee rafa mee garaa kamtu na raffisa. San bira kutee deebi'ee alhamdulillahi rabbil aalamiin takkalleenu nama jaalatu rabbilleen akka fatana jaanii fatanaa tana rabbumaa qaba. San bira kutee abbaa ilmaan kiyyaatiif yaadni lubbuu naa fide ilmaan kiyya kanatti himutti hin jiru abbaa keessan akka dhabame jechuun itti hin jiru gabbee ni dhufa ni dhufa ni dhufa umma abbaan keenya takka halkan tokko ala nurraan bullee naan jetti ni yaadeeniif beeytii ni beeytanii. Wallaahi billaahi isinillee akka na bira dhufuuf hodduun isin galatoomfadha. Roorroo tiyya tanallee dhuftanii wallaahi akkan keessa jiru kanallee na arkuu keessaniif galatoomaadha. Rakkoo tana nama nama dhufeen nama argaa beeka. Halaala waan Rakkoon nama ta'e bara rakkoo. rakkoo teenya maaliif yoo rakkoo takka Nama itti qooddanne maaliif ati rakkanaa nutullee rakkanne maaliif tanaa itti hedduullee hin qabne maaliif wallaahi lazii hedduu garaa nu nyaatee tuma dhufne malee rakkoon ta'e gaattumaan qooddanne innee dhufne gaa rakkoon ta'e rakkoo teenya innee akkasiiti. Isinillee wallaahi galatooma. Inshaallah isinillee rabbi si haa gargaaru. Isin malallee wallaahi ilmaan Oromoodhaa kan qilleensa gubbaratti illee na cinaa dhaabbatu jiran. Walaa kan ammaan tana namaan qabaa Hussein isin akka na bira dhufan kun wallaahi mimmantu ija nama raa ammaan tana wallaahi gisee waa'ee isin akka dhufee na cina tattaa'u kana giseen harka lubbuun boohinaan jetti if qabeetu waan isin wajjin taa'u jira obboleeyyan kiyya an namaan qabeef hin seene wallaahi naa jiraadhaadha baga naa dhuftan obboleeyyan kiyya wallaahi akka na cinaa jiraachuu keessan hodduun isin galatoonfadha. Abshir abshir Ashaa keenya rabbuma jira. Akkasii Oromoo xiyya hordoftoonni keenya hundi bakka jirtanitti kaabaa kibbaan hundi keessanuu obboleessa keenyaafis du'aa godhaa bakka inni jiru rabbiin isa haa baasu rakkoo kee jiru tana keessaa rabbiin furmaataa fiduuf inni abbaa ilmaaniiti. Gaatii obboleettiin teenya hedduu cinqamaa jirti cinqii tana keessaa rabbiin isii haa baasu. Du'aa idhaan bakka jirtanii hundi keessanuu wanni lammii teenya taate hundi nu dura dhaabbadhaa isiniin jenna. Takkanaati wallaahi billaahi atilleen galatoomii obboleettii tiyya sabboontuu tiyya galatoomii atilleen ummaayinaan naa jiraadhaadha. Wallaahi waan hin jiru takka hin qabu Oromoon ta kaabaa ta kibbaa ta dhihaa ta bahaa tan biyyaa tan biyya alaa Nasruun dhabame san daran roorroon keessa jiru rakkoonan keessa jiruutu nama gaddisiisa. Rakkoo mana keessa na dhiisee ilmaan isaa keessatti illee na dhiisee obboleettii isaatti illee akkana jirtu keessa na dhiisee ani kophaati jaan ilmaan Oromoo gaa alhamdulillah kun na bira jiranii san daran dastuu naatutti aanaa intala lalaatii naa irraa dhiqaa naa ol qabaa naa qaqqabaa tana keessaan jira kun warra na bira mul'atan ummayinaan malillee Oromoon hedduun na bira jiranii haa galatoomanii isinillee warri kommentiidhaa fi Yaadaan illee na bira jirtan. Akkasii Oromoo tiyya, wallaahi ilmaan Oromoo guutuun keessa warri commentii fi yaada naa kennitan galatoomaan isiniin jaa. Du'aayin teessan hodduu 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 nallee imaana na keessa gabbuufte. Silaa ilmaan kana keessaa maraadhee baheetiin jira. Arra du'aayii teessanii ilmaan kana keessatti illee na qabee, du'aayii teessanii kafanaa na qabe, silaa huccuu facaasee kuteetiin jira. Wallaahi hodduu takkaan isin galatoonfadha. Isinillee Rabbiin isin bira haa jiraatu. Anallee Rabbiin kaaliin bira haa jiraatu. Du'aayii naaf godha, anillee du'aayiin isinii godha. Akka ilmaan keessa du'aayiin na qabdan kanatti, insha Allah, obboleeyyan kiyya, ammallee ammallee caalaa du'aayii naa godha. Akka ani golaartii Oromoo harkadhutti dasillee Rabbi haa fayyisu jaadha. Du'aayii naa godhan isiniin jaa, hordoftoota kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, daawwattoota kiyya.